Waa sadii rifeensa mataatiif wanna fayyadu, wanna dheeressuu fi wanta ka bubuqqa'e namaa deebisu wantoota afur irraa kan faayidaa guddaa qabu, kan mataa keenya dheeressu, kan immoo mataa keenya bakka itti irraa bubuqqa'e deebisuu jechuudha. Saniifuu haga dhuma sagantaa keenyatti waan irraa hojjetamaa ka jedhu faayidaa isaa isiniif hinna. Nu hordofaa. Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatu. Jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota daawwattoota kiyya. Salaamtaallee hin gaafanne kaa har'aa wantoota mataa keenyaa fi faayidaa guddaa qabu jechuudha. Wantoota afur shan irraa jechuudha. Wanta dalagnee itti fayyadamnee arginu jechuudha. Mataa keenya ka buqqa'u yoo ta'e, kan yaa'u yoo ta'e, kan argitanii mataan keenya keessisa haphii yoo ta'e jechuudha. Bakka haphii sanillee akka guutuu fi ka buqqa'u akka deebisuu fi mataan keenya akka argitanii walqixa ta'uuf jechuudha. Maal fayyadamuu qabna? Bishaanii fi qurunfuda jechuudha. Hin fidannaa qurunfuda haga tokko jechuudha. Akkanatti distii keenyatti hin godhannaa. Eegasii bishaan illee itti naqannaa jechuudha. Haga mataa keessanii haga barbaadan jechuudha. Saniin booda bishaan irra kennaa jechuudha. Saniin booda bishaan irra kennee ibidda keenya itti shidnaa haga argitanii bishaan sun xiqqoo takattakee daqiiqaa 15 yookaan daqiiqaa 10 takattakee yoo je'e wanta biraallee itti maknaa jechuudha. Haaluma argaa jirtan kana kaa bishaan keenya ibidda irra kennee jirra haga inni danfee yookaan immoo wal qorrina keessaa ba'ee danfee jedhutti wantoota argitanii wanti kuni mataa keenyaaf dhiiga mataa keenyaa sirriitti akka dalaguuf taasisaa jechuudha. Mataan keenya ka seeloota hedduutu jira jechuudha. Seeliiwwan adda addaa kan dhiiga raabsu jira, kan argitanii dhiiga adii raabsu jira, kan wantoota qaawwa keenya cufu jira. Wantoota qaawwa keenya cufan hundaayyuu akka inni banuu godha jechuudha. Fangasii mataa keenya keessa yoo jiraate wantoota argitanii wantoota garaagaraa yoo mataa keenya keessa ka jiraatu taate wantoota sanniin akka banuu godha jechuudha. Bishaan keenya xiqqoo akkuma danfeenii xuqur asmuudii jechuudha. Asmuuda gurraacha itti naqannaa jechuudha. Haala argitan kanatti jechuudha. Bishaan hin danfaa jechuudha. Bishaan danfurratti xuqur asmuudii itti godhattan. Xuqur asmuudiin kunillee haga daqiiqaa muraasaa danfee haga daqiiqaa muraasaa ka'an jira. Hin takattaka jechuudha. Ni danfaa. Itti qadaaddanii waliin dhooftanii itti qadaaddanii eega itti qadaaddaniin booda haga daqiiqaa muraasaa hin danfaa jechuudha. Xuqur asmuudiin faayidaalee hedduu qaba. Faayidaan isaa maaliin yoo jettan akka amantii musliimaatitti illee jechuudha. Akka biraatitti illee jechuudha. Ija namaallee namarraa hin orgaa tokkoffaan isa sanii. Lammaffaa immoo wantoota dhibee argitanii wantoota dhibee namarraa ittisan isa tokkodha jechuudha. Zayitii isaa fayyadamuu hin dandeettanii, isa nyaachuu hin dandeettanii, nyaata wajjin daabboo wajjin waan barbaaddan wajjin nyaachuu hin dandeettanii jechuudha. Dawaa guddaadha jechuudha. Dawaa akkaan jabaadha jechuudha xuqur asmuudiin. Itti aansuudhaan immoo habishii yookaan shuqoo jedhama. Bakka tokko tokkotti habishiin beekama. Bakka tokko tokkotti immoo shuqoodhaan hin beekama. Afaan maqaa biraallee qabaachuu danda'an beekamu. Isa kana haala kanaan itti naqattanii bishaanitti jechuudha. Wanni hunduu wal fakkaatee bifa akka inni bifa ofii bishaan kanatti gadhiifamuu taasistanii haala kanaan itti fayyadamtanii jechuudha. Bishaan kun sa'aatii muraasa ibidda irratti danfee jechuudha takattakee. Haala argitan kana haala kanaan danfee sirriitti jechuudha. Vaayitaaminii hedduu garaagaraa qaba jechuudha. Wanti hundinuu ofii isaatii taphatu jira jechuudha. Wanta ofii qabu jira jechuudha. Vaayitaaminii isarraa argamutu jira waan ta'eef vaayitaaminiiwwan kunniin hundi isaatiyyuu jechuudha gaafa walitti dhufe dammoo waan gaarii ta'a jechuudha. Saniifuu mataa keenyaaf hedduu hoosisa yookaan immoo mataa fangasii, mataa argitanii ciccituu, mataa buqqa'uu wantoota kanneen hundaafuu
gaariidha jechuudha. Wantoota kanneen akka fayyadamtan mana keessatti saraa salphaatiin waan argattaniif wanti itti cinqamtan hin jiru waan ta'eef isa kanatti fayyadamaa sinan jedha. Wantoota vaayitaaminii isaa hedduu namatti tolaa jechuudha. Irra caaladhamu hoosisa mataa hin qabu. Mataan keessan hafuura hin godhatu jechuudha. Inni kun wanta hafuura badaa hafuura hin taane qabu miti jechuudha. Inni kun immoo maali jechuun keessaniin oolu qoola shunkurtiiti. Qoola isaa shunkurtii isaa gubbarraa jechuudha. Argitanii isaa gubbarraa gogee ka gogee irraa baastan san jechuudha. Hin gatina faayidaa hedduu qaba jechuudha. Shunkurtiilleen faayidaa baay'ee qabdi. Saniifuu shunkurtii keessanillee qoola isaa kaayattanii goysitanii kaayattanii akkanatti itti fayyadamuu hin dandeettanii jechuudha. Qoola shunkurtii kanallee bishaan kana keessatti waliin maktanii innillee akka haga daqiiqaa muraasa waliin danfu gootanii jechuudha. Waliin danfee baay'ee tokko jechuudha. Waliin danfee gaafa shunkurtiin kunillee danfee jedhee daqiiqaa muraasaan booda haala argitanii bishaan kana keessaa dhimbiibdanii jechuudha. Xallaltanii bishaan isaa bicha fayyadamtan jechuudha. Saniifuu haala kanaan kun akkanatti qopheeffattanii jaahaza godhattanii jechuudha. Inni takattakee gegeesseen booda bishaan isaa hin fudhattanii bishaan isaa kana dammoo haala akkatti qorrisiistanii jechuudha. Sa'a barbaaddan mataa keessan maasaaj godhaatiniin itti dibatuu ni dandeettanii jechuudha. Mataa keessan keessa buqqee isaa jechuudha. Rifeensa argitanii hidda rifeensaa keessatti sirriitti dibattanii mataa keessan haga gubbaa jiru kana jechuudha. Mataa lakkuu ka qabu kanallee haalaan sirreessaa jechuudha. Mataallee takka godhe ka itti walitti maramu san argitanii mataan walitti marama gizee baay'ee mataa akka inni walitti maramne godhaa jechuudha. Mataan maramaa yoo ta'e mataa argite mataan mataan biyya keenyaa hun walitti marama. Galee akki inni walitti maramne godhaa jechuudha. Bishaan kun argitanii amma wanni hunduu bilchaatee jira. Xuquraas mudiilleen qurunfuudilleen deebi'ee abishiilleen bilchaatee jira. Haala malee bilchaatee jira. Akkasumatti itti deebitanii itti qadaaddanii haala tokko jechuudha. Yoo geessitan irraa baastanii haala kanaan dhimbiibdanii jechuudha. Bishaan isaa bicha fayyadamtan waan ta'eef jechuudha. Bishaan isaa bicha fayyadamtan waan ta'eef haala kanaan dhimbiibdanii zayitii ka barbaaddan jechuun zayitii osoo filataman zayitii argitanii zayitii goommanaa jechuudha. Zayitii shanaafica jedhanii afaan Amaariffaatiin jechuudha. Zayitii goommanaati. Zayitii goommanaa namni olaaltanii jirtanii jechuudha. Isa san osoo itti fayyadamtanii bareedaa jechuudha. Ani isa san waan itti naqeef jechuudha. Yoo isan qabaanne dammoo zayitii nyaataanillee jechuudha itti fayyadamuu hin dandeettan. Zayitii nyaataa itti naqu kokonaatii yoo qabaattan kokonaatillee itti naqatuu hin dandeettanii jechuudha. Zayitii isin qabdan jechuudha. Haala kanaan wantoota shanan kana irraa fayyadamneetiniin mataa keenya haala bareedaa akka ta'u nu taasisee jira. Isinillee yoo isinitti tole laayik godhaa. Yoo isinitti tole koomentii jalatti nu barreessaa. Wanta biraa haga isinii qabannee dhufnutti haala kanaan mataa keessan guddifadhaa. Mataa keessan babbareechifadhaa. Mataadhaaf qoricha wantoota argitanii xuquraas mudiin kun dammoo waan hedduu irraa nu ittisa waan ta'eef itti fayyadamaa isinit jedha. Waan nu dhageettaniif galatoomaa. Sagantaa biraatitti haga walitti deebinutti nagaan naaf oolaa.